Jira jirtu hordoftoota waliiftuu baga jiraattanii baga nagaan dhuftanii akkam jirtu nuti nagaa keenya galata waaqayyoo isinis baga nagaa taatanii baga jiraattanii guyyaa har'aa ammoo viidiyoo haaraadhaan deebinee dhufnee jirra jechuudha akkuma agartan kinoo akkasuma warroonni mana YouTube waliif haarawaa taatan immoo gara maatii keenyatti makamuudhaan subscribe like share gochuudhaan maatii nuuf ta'a warroonni hanga ammaa nu waliin turtanii turtiin keessan hanga dhumaan waliin haa ta'u guddaa galatoomaa isiniin jenna egaa ka akkuma beektan dhiifama xiqqoo qofaan naqabe sagaleen kiyya qulqullina hin qabu akkuma agartan ka guyyaa lama dura soorata rifeensa kiyyaa hojjetadhee tanan ture akkuma agartan kinoo mataan kiyyaa firiizii jechuu danda'ama maaliif nan ishimee tanan hiikee kanaaf akkana ta'e jechuudha kanaaf ka har'a ammoo rifeensi kiyya caafin isaa isinitti himee ture hin buqqa'a akkasumas immoo ani parmiidha waan miidhameef jennaan rifeensi kiyya gana kunuunsa hedduu gaafata kanaafuu innaan har'a ammoo akka hin caccabne caafiisa akkamitti akka kunuunsuu qabnuu fi maal akka itti godhuu qabnu walumaan ilaallaa jechuudha kanaaf irra deebiidhaan warroonni mana kiyyaaf haarawaa taatan subscribe like share gochuudhaan mana kootti makamaa warroonni immoo jalqaba kaatanii hanga ammaa waliin turtan immoo guddaa galatoomaa jecha turtiin keenya hanga dhumaatti turtiin keessan nu waliin haa ta'u isiniin jedha. Egaa kabajamtoota kiyyaa dhiifama viidiyoo adda cite kanaaf ka an amma akkuma hiikeetti nan ishimadhe akkuma ishimattan hiikee hin fille homaa hin jenne kanaafuu mataan keenya ka keessattuu mataa namni mataa yabbuu qabdan caccabiinsa isaa yookaan bubuqqa'uun isaa jechuun ni daddafa jechuudha. kanaaf bubuqqa'uu rifeensa keenyaa dhorkuudhaaf akkasumas immoo rifeensa keenya kunuunfachuudhaaf maal gochuu qabna jalqabnee wajjin ilaallaa dura isinitti meetan ture warroonni akka kiyya mataa nama dhibuu qabdan itti fayyadamaa dhugaa dubbachuudhaaf dheengadda guyyaa lama dura viidiyoo gadhiise irratti avokaadoo wantoota akkasii fayyadameen ture kanaafuu jennaan dawaa kana ka sirriitti na fayyadeen shaambuus ta'e isinitti agarsiisatan ture viidiyoo irratti akkamitti akkan avokaadoo hojjeteetis fayyadame isinitti agarsiisatan ture kanaaf itti fayyadamaa ani dhugaa dubbachuudhaaf avokaadoon baay'ee nama fayyada hundumti keessan ni beektan faayidaa avokaadoo ammas immoo ka caafin isaa kun caafin rifeensa kiyyaa mantaa horata kana akkuma viidiyoo irratti yoo isinitti mul'ate caafin rifeensa kiyyaa firee lama akkasitti qaba sana booda yeroo nani filu hin buqqaa yookaan hin caccabaa jechuudha kanaaf kana dhorkuudhaaf immoo maal gochuu qabnaa kan jedhu kaarraa viidiyoo salphaa yookaan viidiyoo gabaabaa wayii qabadhe isiniin dhufee walumaan hidhaallaa maal akka itti godhu viidiyoo kiyyaan gadhumaa ilaalaa hiriyoota keessaniif sheer godhaa gara fuulduraatti immoo wantoota adda addaatiin hin dhufna yoo rabbi nu gargaare isinis nu cinaa dhaabbadhaa dhaamsa keenya egaa kinoo guyyaa har'aa kana wanta kana nan qopheessee dhufe baazawee meeshaan isaa meeshaa kan ijoolleetiin beektu kan ijoolleen itti fayyadamanidha inni kun spray rifeensa ijoollee daa'imaatitti naqanii ittiin filanidha meeshaa isaa osoo hin ta'in inni as keessa jiru kana jechuudha ani fayyadamu kanaaf dhiifama qofaa waan naqabee fi inni as keessa jiru kun bishaan ruuzii fi mismaarii jedhama xuquraasmuudiidhaan qurunfuudha xuquraasmuudii miti dhiifama qurunfuudha akka biyya keenyatti kinoo habbaa jalatti jechuudha firee isaayyuu keessa godhatanan ture kana wajjin daffiseerra kanaaf inni kun ka keessattuu qurunfunni kun faayidaa guddaa qaba rifeensi keenya akka hin buqqaane keessayyuu akka kiyya warri rifeensa goggogaa qabdan akka hin buqqaane akkasumas immoo akka hin ciccinne hundeedhaan illee akka hin buqqaane baay'isee nu fayyada jechuudha akkasuma bishaan ruuziitis immoo ruuzii yeroo affeellu yeroo tokko lolla'uu qabna maaliif tarii qulqullinni ruuzii saniitirra kan jiru rifeensa keenyaaf gahaa yookaan bareedaa ta'uu dhiisuu danda'a waan ta'eef yeroo lama akkas bishaan itti naqnee dhiqnee sana boodatti bishaan itti naqnee affeellaa jechuudha erga affeellee bishaan suniif bishaan ruuziitii fi bishaan qurunfudii kun erga wal nyaatee yoo qorree wal qaba maaliif ruuzii sun achi keessatti gahee guddaa qabata waan ta'eef xiqqishuu ishee hin furdata sana boodatti yoo akka qorruuf iddoo qorraa goona jechuudha kinoo haaluma kana kinoo inuma agartanii amma ka shittaan isaa qurunfudaa fi bishaan ruuziiti garuu as keessa shittaan mul'atu gara caalu qurunfudaa jechuudha isa ka kana akkamittiin itti fayyadamaa walumaan ilaallaa walumaan fayyadamaa rifeensi keessan hin buqqa'u dhugaa dubbachuudhaaf ani rifeensi kiyya parmiin hedduu isaa narraa fixee narraa baqa'an ofii kiyyaayyuutti deebisee mure yeroo baay'ee jechuudha maaliif
yeroo rifeensi kiyya hedduu baay'ee waan ta'eef parmii dibadhe akka qannasu wanta jedhamu sana fayyadamee parmii dibadhe garuu rifeensi kiyya hin miidhame amma kaaga dubartii yookaan shamarran kamiifuu bareedinni ishee jalqabaa rifeensa kanaaf rifeensa keenya yaa kunuunfannoo isiniin jedha walumaan ilaala akkamitti akkam fayyadamu kenoo kabajamtoota kiyyaa haaluma kanaan akka xirgan adda fuudhee booda isinitti mee ture hin fille akkuma hiiketti jira jechuudha qibaatiitti dibee miicee guyyaa sana shimadhee sana booda amman hiikee jechuudha kanaaf isa kana ka caafii isaatti naqee tanan isa kana caafii isaatti naqee tanan fila jechuudha maaliif faayidaa guddaa qaba ani itti fayyadamee jira qabannaa waan hin qabneef hin mucucaata erga kanatti maasaajii goonee booda hin filla jechu tokkoffaa yeroo fillu mataan keenya nurraan buqqa'u lammaffaa rifeensi keenya waan goggogaa ta'eef bubuqqa'insi isaa in salphata nurraa jechuudha kanaaf ani immoo filaan itti fayyadamu isa kana maaliif rifeensi kee baay'ee goggogaa waan ta'eef isa kanatu na fayyada yookaan na danda'a jechuu hin danda'ama kun akkuma agartan kanatti haaluma kanaan itti godhee haaluma kanaan filaa jechuudha sana boodatti dhumarratti nan maraa jechuudha caafisa homaa rakkoo hin qabu rifeensi keenya dhahamee yeroo rifeensi keenya dhahamee jirutti yoo fayyadamne yeroo rifeensi keenya hiikameeruttis yeroo fayyadamne rakkoo hin qabu ani maaliif inni kun waan mana keenyatti hojjetamu waan garaa keenyatti nyaatamu waan ta'eef keemikaala tokko hin qabu haaluma kanaan kina hunda isaa akkasitti mara haaluma kanaan kina ergeetti godhee yoo filallee dhugaa dubbachuudhaaf amma osoo duwwaasaa file jiidhuu baate duwwaasaa file filaa kanarratti amma habbaa 2-3 ta'u kan baay'ee akkuma agartanii osoo goggogaa kan akkasitti filee akkasumatti narraa ka'a jechuudha maaliif bakka akka waan rifeensi keenya baazee biyya hambaatetti bishaaniin haphatee hoo'inni hin jira wantoota kana kanaan baay'ee isaa waan miidhame jennaan akka biqiltuutti rifeensa keenya akka biqiltuutti kunuunfachuu qabna biqiltuu yeroo bishaan itti naqanii aguma fedhallee yoo goggoge ni kunuunfama jechuudha rifeensi keenyas akkasii yeroo dibatatti yoone yeroo rifeensa keenya yaadanne ni jijjiiramaa jechuudha kunoo kabajamtoota kiyyaa haala kanaan filee jira jechuudha caafisaa akkuma jalqaba isinitti agarsiise hunduma isaa xumuree jira sababni isaa fakkeenyaaf yeroo akkatti mataan walitti caafiin isaa maramu kana tokkoffaa caafiin isaa wal seena amma fakkeenyaaf ananitti dibu kuni caafii isaa gaheetti hundi isaa bakka tokkotti jechuudha walgaa fuuldura isaatis immoo nama fakkeenyaaf mataa fuulduratti achi yoo sin deeme anamma asii fi asiin mataan kee fuulduratti deemaa jira kanaafuu jennaan itti fayyadamaa dhugaa isiniin jedha faayidaa hedduu qaba mataan kee duraan onkaan akkanatti maramuu miti jechuudha duubatti yoo hin qabadhe attas agurmaa jaatti qabsiisee yoon hirraa baasee baga agurmaa jaa sanirratti hafee jechuudha na dhukkuba akka way baay'ee ture ittummoo balaa parmiteedhe baay'ee naala bade jechuudha kanaaf haala kanatti fayyadamaa kunis immoo akkanatti caafni isaa maramuun kun akkuma isinitti faayidaa qaba duuba kanaanis kun akkuma agartan kana kanaaf caafni isaa hunda akka wal gaheetoo inni itti facaasu kuni hundi isaa akka wal ga'u taasisa akkasumas immoo caafni isaa akka lasallasuuf faayidaa qaba jechuudha akkasitti maruuni kanaaf har'aaf akkasumatti bulchaa borummoo wajjumaan shurrubbaa dhaannaa jechuudha homaa rakkoon hin jiru isin bichaan hordofaa YouTube keenya hanga dhumaa daawwadhaa yaada keessan immoo comment irratti nu kaa subscribe nu godhaa dhugaa dubbachuudha YouTube kaya baay'ee bu'aa bahii qaba anis immoo YouTube hedduu wajjinin ifaajaa ture yaa namni kaa ilmi namaa amma lafarra jiraatu abdii hin kutu kanaaf YouTube kiyya immoo yeroodhaaf
inni duraan na didee kanaafuu immoo isa kanaan dhufee kanammoo subscribe naa godhaa maatii naa ta'a viidiyoo biraatiin immoo hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u guddaa isin kabajaa hiriyoota keessaniif share godhaa YouTube kee immoo hanga dhumaa daawwachuu hin dagatinaa viidiyoo alatti waraabaa irraa bubbeenis hin jira qulqullina sagaleetiif immoo guddaa dhiifama isin gaafadha viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti immoo nagaatti turaa galatoomaa bye bye